Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee kurnaffaa bara hojii shanaffaa waggaa ja'affaa gaggeesseen miseensota mana marichaarraa gaafiiwwan adda addaa dhiyaataniitii jiru. Gaafiiwwan miseensota mana marichaatirraa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediif dhiyaatan keessaa inni tokko dhimma diinagdeeti. በኢትዮጵያ በ2018 ዓመተ ምህረት የኢኮኖሚ እድገት አፈጻጸሙ በረኩመ 2018 ጉዲኒ ዲነግዴ ኢትዮጵያ ፎዬ ከንቀቡፊ ጉዲና ኩዳን ጡቃለማ አከ ይገሙ አገኘ ጅራ ራዊ ሄዱኒስ ገባሲቸ ኬሰቲ ኤረሜ ጅራ ገመ ብራቲን ሃዮኒ ዲማ ዲነግዴ ኢትዮጵያ ቆረተን ዲነግዴ ኢትዮጵያ ቆርማን ጉዳን አከ ኤገቱ ተውካሱ አከ ገርሲስቱቲ ቃላይንሲ ገቲ ሜሻሌ ኢዳ ቢያላ hanqina sharafaala hojii dhabdummaa dargaggootaa fi qonna rooba irratti hirkate ni eeramu hojii dhabdummaa dargaggootaa kana hambisuudhaaf mootummaan maal hojjechaa jira ይህንን ግዙፍ የወጣቶች ስራ አጥነት ችግር ለመፍታት ለመሆኑ መንግስት ምን እየሰራ ነው? ኑሮ ውድነቱ በተለይም ቋሚና ዝቅተኛ ገቢ ያላቸውን ዜጎች qaala'insi jireenyaa keessattuu lammiilee galii dhaabbataa fi gadhaanaa qaban miidhaa jira. Kabajamoo muummee ministeera imala diinagdee walakkaa bara 2018 agarsiistuun diinagdee gooroo sadarkaa maalii irra jira. Akkasumas qaala'insa diinagdee hir'isuu fi furmaata gara fuula duraa irratti ibsi dabalataa osoo kenname. የቀጣይ መፍትሄ አቅጣጫዎች ላይ ተጨማሪ ማብራሪያ ቢሰጡበት። ነዳጅ ላይ የሚደረገው ከፍተኛ ድጎማ አንዱ ነው። ቦባአ irratti deeggarsa olaanaatu taasifama. Ammas yoo ta'e gatiin boba'aa kan biyyoota ollaatirraa gadaanaa ta'uu qorannoon ni agarsiisa. Yaa ta'uti kabajamoo ministeera muummee ji'uma ji'aan daballiin gatii boba'aa irratti taasifamu kun maalidha? ነዳጅ ላይ በየወሩ የዋጋ ጭማሪ የሚደረግበት ዋነኛ ምክንያት ምንድነው? Fooyyessi diinagdee gooroon taasifame cabinsa diinagdee tasgabbeesseera kan jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed mootummaan cabinsa diinagdee furuu bira darbee biyya dhalootaaf mijattuu uumuuf hojjechaa jiraachuu fi guddinni diinagdee Itoophiyaa sadarkaa gaariirra jiraachuu kaasu. በዚህ ዓመት የነበረን እቅድ እና ለፓርላማው ያስገባነው karoorri bara kana qabaniif mana maree bakka bu'oota uummataaf yookiin paarlaamaadhaaf kan galchine guddina dhibbeentaa 9.2 ni finnaa jenneeti. Haa ta'u malee bu'aan ji'oota ja'an keessatti galmeessine garuu yoo gamaggamnu karoora duraa caala fiduu akka dandeenyu hubannee gara dhibbeentaa 10.2 haa fooyyessinuu jenne. Karoorri keenya inni duraa dhibbeentaa 9.2 ture. IMF guddinni diinagdee Itoophiyaa bara 2026 dhibbeentaa 9.3 jechuun raagee jira. Nuufi IMF jidduu garaagarummaa ragaatu jira. በእኛና በIMF መካከል የትንበያ ልዩነት አለ. Itoophiyaatti yeroo jalqabaaf qaala'insi jireenyaa dijiitii qeenxee 9.7 galeera kan jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed boba'aa wal qabatee gatiin boba'aa biyya keessaa fi biyyoota ollaa gidduu jiru kaasuudhaan keessattuu Itoophiyaa keessatti qaala'insa jireenyaa hir'isuudhaaf hojjetamaa jiraachuus kaasu. በድጎማ በገቢ ጭማሮ በግብይት ሰንሰለት deeggarsaan daballii galiitiin walitti hidhamiinsa daldalaan zaman dabalatee ifaa bishaanii fi boba'aa gatii duraatiin walii galan Itoophiyaan waggaa meeqa kan hin dandeenye bara kana qaala'insi jireenyaa dijiitii qeenxee dhibbeentaa 9.7 galeera. Kun bu'aa fi galma ga'iinsa guddaan xureessuu osoo hin taane kan hafe itti dabaluu qaba. Sababni isaa hojii ifaajee hedduun dhufeedha waan ta'eef. መጨመር ነው ያለብን በብዙ ልፋት በብዙ ስራ የመጣ ውጤት ስለሆነ